Simagan yaa biyyoo waaqoo gaara galu baala mukaa nyaatee zinnaara isaa maree dhombirii isaa baatee gaaratti ol yaabee gaaraan ol qixxaatee qeerransaa fi leencaan bifaa wal fakkaatee dhiira lubbuu qaalii oromummaaf laate simagan yaa biyyoo situ nurraa nyaate. Jabaa jabummaa isaa ittiin boonu firri koodee adam jiloo aloo ilma cirri dhiira dhombiriidhaan jeettii lafaan dha'e hin nyaadhu nan dhiisa osoon biyyoo ta'e. Qeerransa ija diimaa gungumaa akkan gaasu goota gumaa lammii dachaa dachaan baasu. Seenatu dubbata Useen Bunee Daraaraa gootonnee sibiilaa guddicha akka gaaraa. Goota gootummaadhaan daggala roraase jabaa jilbiiffatee dhombiriin dhukaase bulluqiin ol ba'e Kadir Waaqoo shaaqe dhiira gaafa dhombir gaarri waliin daaqe. Biyyoo bakkalcha tokkummaa faajjii oromummaa dhaddacha araaraa iyyuu murtii muru goota icciitiidhaan rakkoo biyyaa furu. Riqicha waloomaa abbaa jecha dachaa osoon biyyoo ta'e aadam saaddoo galcha. Biyyoo warra fi boba'ee sabaaf ibse ifaa goottan gaara washaa kan allummaa shifaa haaju marqee baloof galatoo dheekkamaa gootummaa isaaniin oromoon beekama. Biyyoo gootattiin adamsuuf kiyyeeffattee kiyyoo gantuu gadii atumti yaa biyyoo. Xiqqaa guddaan jettu walumaatti kuufta gaafiinsi gaafadhaa tumti yoom quuftaa.